hordoftoota TV Mo'aa akkasumas immoo sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuudhaa fi warri waaqayyoo yeroo kana isiniif kenne maqaa fayyisaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nagaan koo iddoo isin jirtanitti isin haa ga'u isiniif haa baay'atuun jedha. Maqaan koo Almaaz Taayyeen jedhama. Baroota darban keessatti karaa TV Mo'aadha. TV hojii ergamootaa kan jedhuuni sagantaan akka isiniif darbaa ture hin yaadanna. Amma immoo waaqayyoo na gargaaree gara sagantaa kanaatti deebi'eera. Kanaaf waaqayyoon guddisee nan galateeffadha. Qabiyyeen sagantaa kanaa immoo wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoostu irratti lallabama. Kanaaf facaasaa galgala sa'aatii 2 amma sa'aatii 2:30 ana wajjiniin taatanii eebba sagalee waaqayyoo keessa jiru walii wajjiniin hirmachaa dhufaatii gooftaa keenya akka eeggannuu fi jaalala gooftaatiin isin gaafadha. Yeroo kana immoo sagalee waaqayyoo keessaa iddoonni walii wajjiniin ilaallu hojii ergamootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 28 irra isa jiru dubbifannee waaqayyoonis immoo kadhannee gara sagalee kana ilaaluutti dabarra. Nuyi maqaa kanaanii akka hin barsiifne cimsinee isin abboomneerra. Isin garuu kunoo barsiisa keessaniin Yerusaalemiin waliin geessaniittu. Akkasumas immoo dhiiga namicha kanaa nurratti fiduu yaaddu jedhanii Phexrosii fi ergamoonni warri kaan garuu deebisanii fi nuyi namaaf abboomamuurraa waaqayyoof abboomamuutu nurra jira jedhanii. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Sagalee waaqayyoo dubbifanneerra akka waaqayyoo nu barsiisuu fi waaqayyoon walii wajjiniin kadhanna. Waaqayyoo abbaa keenya waaqarra yaasa jiraattu mootii waaqaaf lafaa danda'a waan hundumaa waa'ee yeroo kanaatiif si galateeffanna. Waa'ee sagalee keessa dinqii kanaatiif si galateeffanna. Galanniif ulfinni aangoon fi hoqubaan maqaa fayyisaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ol jedhaa teessoo kee irratti siif haa ta'u. Yeroo kana immoo yaa waaqayyoo sagalee keessa gaarii kanaan gara keenya dhufuu barbaaddeetta. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin namoonnis iddoo isaan dhaggeeffatanitti yaa waaqayyoo sagalee kana yaa waaqayyoo itti dubbattee keessaanitti dhangalaastee ija baay'ee horachuu akka isaan danda'an sagalee keetiif deebii ta'uu akka isaan danda'an anasee dubbattuuf isaan warra dhaggeeffatan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati nu gargaari. Afuurri qulqulluun barsiisaadha jedhamee caafamee jira. Afuurri kee nu haa barsiisu. Yeroo kana booddee qabnus immoo ati nuuf eebbisii maqaa isatti nu jaallatte fayyisaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin si kadhanneerra. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Sagalee waaqayyoo gaa akkuma amma dubbifannee yeroo ergamoonni ari'annaan isaan irratti ka'utu argina. Mata dureen keenya yeroo kana kan nuyi an qabadhee dhufe qoramsi waaqayyootti nu buta waan jedhudha. Ergamoonni kun gaanii Phexrosii fi Yohaannis hojii ergamootaa boqonnaa 4 irratti wangeela du'aa ka'uudhaan lallabanii. Yesuus du'ee du'aa ka'eera. Warra isatti amaneefis immoo du'aa ka'uun jira jedhaniisu wangeela du'aa ka'uu kana lallabanii. Yeroo isaan wangeela du'aa ka'uu kana lallaban immoo namoonni hin fayyu turanii. Yeroo isaan du'aa gara jireenyaa dhufan aaboo seexanaa jalaa gara jaallatamaa ilma waaqayyootti hin darbuu turanii. Qorontos isa duraa boqonnaa 15 irratti immoo namoonni yeroo isaanii du'aa ka'uun hin jiru warra jedhantu jiru turan. Phaawulos kanan dubbata gaa. Yesuus du'ee erga waaqayyoo du'aa isa kaasee warra isatti amananiifis immoo du'aa ka'uun akkamittiin hin jiru ree isin keessa du'aa ka'uun hin jiru warra jedhantu jiru. Yesuus immoo du'aa hin kaane yoo ta'e waaqayyo Yesuusin du'aa hin kaasne yoo ta'e inni nuyi waaqayyo Yesuusin du'aa kaaseera jennee dhugaa baane suni sobduu nu godha kaayi. Yesuus du'ee du'aa ka'eera warra isatti amaneefis immoo du'aa ka'uun jira. Yesuus du'aa hin kaane taanaan lallabi keenyas akkasumaani jedha. Dhugaa ba'uun keenyas lallabi keenyas barsiis keenyas akkasumaani jedhee dubbata. Isa kanaaf ergamoonni kun gaanii wangeela du'aa ka'uu kan lallabanii ulfinaa gara ulfinaatti darbuutu jira. Du'a booddee jireenyatu jira. Kiristoositti warri amananii du'a booddee hin ka'u jedhanii wangeela kana gaafa isaan lallabanii namoonni fayyanii. Yeroo kun ta'u immoo warri sadaqootaa barsiisonni seeraa dhufaniitu arganiidha. Gaafa wangeelli kun lallabame namni fayyuu gaafa argan aaboo dukkanaa jala gara jaallatama ilma waaqayyootti darbuu gaafa argan hin aaraniidha Luuqaas.
Gaafa isaan kana arganii aaran immoo gara galgalaa tureedha. Ergamoota kana qabaniitu mana hidhaa keessa bushaneedha. Lafi bariinaan immoo yaa'ii duratti baasaniitu namichi naafi suni maqaa maaliitiin yookiis immoo humna maaliitiin fayyuu danda'e jedhaniitu yeroo isaan qoran sagalee Waaqayyoodhaa nutti himaa. Phexroosii deebii deebiseefi Phexros kaleessa dheengaddaa xomboree tokko duratti Yesuusin hin beeku nama jedhu ture. Amma garuu hafuura qulqulluu erga fudhate Yesuusis du'a akka ka'e sababa ija isaatiin argeef akkas jedhee deebiseefi namicha naafa sanaaf wanta ta'e wanta gaaffii isinitti ta'e. Nuyi humna keenyaan miti jabina keenyaan miti. Yesuus isa sin ajjeesnaan Waaqayyo du'a isa kaase. Maqaa isaatti amanuu namicha naafa kanaafi fayyina ta'eefi maqaa isaatti amaneetu fayyee. Yesuus nama Naazreet isatti amanuudhaanitu fayyee jedheetu deebii deebiseefi isa kana immoo isin duwwaa miti jedhe. Namoonni Israa'el hundumtu isa kana habaranii. Yesuus du'aa ka'eera, humna du'aa ka'uuti namicha naafa kana kan fayyise. Isa kana duwwaa miti. Maqaan humti ittiin fayyuuf nuuf kenname immoo Waaqarraa kan nuuf kenname Yesuusi. Yesuusiin malee maqaan fayyinaa hin jiru jedheetu itti dubbate deebii kana deebiseefi. Lakkoofsa 28 irratti immoo nuyi maqaa kanaan hin barsiisinaa isiniin hin jenne. Cimsinee isinitti himnee nuyi. Dhiiga namicha kanaa nutti hin fidinaa isiniin hin jenne. Isin garuu barsiisa keessaniin Yerusaalemiin waliin geessaniittu jedhanii ammas immoo yeroo isaaniin qoranii deebiin deebisuuf argina. Nuyi wangeela Yesuus du'ee du'aa ka'een kana lallabne malee yakka tokko hin raawwanne, badii tokko hin raawwanne, wanti nuyi balleessine hin jiru. Isa kana immoo lallabuudhaafi, isa kana immoo barsiisuudhaafi, maqaa nama kanaatiin barsiisuudhaaf, maqaa nama kanaatiin lallabuudhaaf immoo nuyi nama caalaa Waaqayyoo fi abboomamnaa, nama caalaa Waaqayyoon dhageenya. Taayitaa qabu jarri kun, aaboo qabu jarri kun, waan barbaadan gochuun hin danda'u, hidhuun hin danda'u, ajjeesuun hin danda'u, waan barbaadan irratti fudhachuu hin danda'u. Garuu yeroo isaan itti fufna, wangeela kana itti fufna, wangeela fayyinaa kana itti fufna, hin lallabna. Isiniin caalaa Waaqayyoon dhageenya, isiniin caalaa Waaqayyoof abboomamna gaafa isaan jedhan argina. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Qoramsi yeroo inni isaan hin dhaabne, reebichi yeroo inni isaan hin dhaabne, hidhaan yeroo inni isaan hin dhaabne. Sagaleen Waaqayyoodhaa nutti himaa. Hojii ergamootaa boqonnaa 21 irratti immoo raajiin Agaaboos jedhamu tokko sabbata Phaawulos fuudhee harkaaf miilla isaa ofitti hidhee abbaa sabbata kanaa Yerusaalemitti gaafa inni ol ba'u hin hidhama dabarsaniitu harka warraa hin amanneetti kennamta jedheetu hafuurri Waaqayyoodhaa dubbate. Namoonni isa booddee boo'anii Phaawulosin akkas jedhaniini hafuurri Waaqayyoo dubbateera hin hidhamta kanaafiyyuu Yerusaalemitti ol hin ba'inii jedhaniitu gaafataniin. Waan Phaawulos jedhee deebiseefin isinitti himaa. Ani wangeela kanaaf jedhee maqaa Yesuusiif jedhee hidhamuu duwwaatu hin ta'ini du'aafiyyuu qophaa'aadha jedhe. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Hidhaan nan dhowwu waa'ee wangeela kana lallabuutiif. Maqaa Yesuusiin lallabuudhaaf wangeela kana lallabuudhaafi hidhaa miti an du'aafiyyuu of qopheesseera gaafa inni jedhu argina. Har'as qoramsa ituu hin ta'ini qoramsa nu dhaaba ituu hin ta'ini wangeelaaf illee amma du'aatti jiraachuudhaafis du'aafis of qopheessuun nurra jiraata jechuudha. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Itti fufanii gaa maqaa kanaan hin dubbatinaa. Hin reebamu mana hidhaatti gashanii reebanii maqaa kana hin kaasinaa. Maqaa kanaan hin barsiisinaa jedhaniini yeroo isaan ergamoota kana mana hidhaatii baasanii ergamoonni kun immoo gammadaa yeroo isaan ba'an argina. Maqaa Yesuusiif jedhanii salphina gaafa fudhatanii gammadaa gaafa isaan ba'an. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Hin gammadanii jedha sagalee Waaqayyoodha. Hojii ergamoota boqonnaa 5 lakkoofsa 40 irratti kanarratti warri yaa'ii ta'anii ergamoota ol waamanii reebanii maqaa Yesuusiin akka hin dubbanne dhowwanii gadi isaan dhiisanii. Ergamoonni yemmus ulfina maqaa Yesuus kanaaf salphachuun waan isaaniif ta'eef gammadaa yaa'icha biraa gadi ba'anii ergamoonni guyyuma guyyaatti mana qulqullummaa
mana qulqullummaattis mana manattis barsiisuudhaaf Yesuus masii akka ta'e misraachoo himuutti gargar hin kunneedha. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Yeroo qoramsi isaanii hin dhaabne gargar hin kunne mana manattis reebamanii ba'anii mana manattis barsiisuudhaan iddoo argatanitti Yesuusin dhugaa ba'uudhaan wangeela kana lallabuu yeroo isaan itti fufan sagaleen Waaqayyoodhaan nutti hima. Maqaa Yesuusin galanni isaaf haa ta'u. Itti fufnees egaa Yoosefin ilaalla. Yoosefii abjuu argee kan ammoo obboloota isaatti hime. Obboloonni isaa gaafa inni abjuu kana itti himatu hin jibbaniini jedha. Durumayyuu hin jibbuuni caalaatti jibbaniini. Nuti siif sagadaaree jedhaniitu Yoosef irratti ka'aniidha. Orma miti Yoosef irratti gaafa isaan ka'anii sagaleen Waaqayyoodhaan nutti hima. Sagaleen Waaqayyoo barumsaaf nuuf caafameera. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Yoosefii isaaniin akka isaan nagaatti jiranii baruudhaafitu daggala irratti yeroo inni fiigee isaan barbaadu argina. Isaan garuu Yoosefiin fagootti gaafa arganii akkas jedhanii dubbatanii. Ilaa abbaan abjuu sun hin dhufe jedhanii. Yoosefin jenne namni har'aa mul'ata namaa irratti abjuu namaa irratti kan inni ka'u abbaan abjuu sun hin dhufe jedhaniitu isa ajjeesuudhaaf hin mari'atu turanii. Inni kaanii hin gurgurra jedha. Inni kaan hin ajjeesna jedha. Akkas jedhanii isa irratti mari'atu. Yoosef nama mul'ata. Yoosef nama Waaqayyoo kakuu isaa wajjiniin qabu. Yoosef nama karaa isaa eebbifamanii yeroo isaan dhiibanii of biraa baasanii sagaleen Waaqayyoodhaan nutti hima. Yoosefin of biraa hin baasanii hin gurguranii. Yoosefin yoo irratti ka'aniyyuu yoo gurguraniyyuu yoo of biraa isaan baasaniyyuu Waaqayyoo isa Yoosefitti dubbate sana hinuma raawwateefi abjuu isa arge sana Waaqayyoo hin raawwateefi. Yoosefi biyya Gibxitti mootii ta'e muummicha ministeeraa ta'e. Iddoon sun immoo yeroo inni iddoo sana jirutti inni quufatu jiraa ture isa bira. Namootaaf safaree warra kaaniif iyyuu hin kennaa ture. Garuu obbolaasaa biratti immoo yeroo beellitti namuu argina. Yoosefin of biraa dhiibanii baasanii yeroo isaan immoo eebba barbaacha kiiloomeetirii dheeraa deemanii immoo Yoosefin bira dhaqan argina. Gaafa beellitti namu. Har'as al tokko waldaan kiristaanaa nama of biraa qabdu hin dhiibdi hin baasti barbaacha immoo iddoo kan biraadhaan mudhattee barbaaddi. Waaqayyoon hunduma keenya nu haa gargaaru. Of biraa dhiibanii baasanii nama karaa isaa eebbifaman of biraa dhiibanii baasanii eebba barbaacha immoo kiiloomeetirii dheeraa gaafa isaan deeman. Iddoo sana dhaqaniis immoo abjuun Yoosef inuma raawwateef hin qoomma'aniif jedha sagaleen Waaqayyoodha. Har'as obbolaadhaan wanti isin irratti ka'u yoo jiraate alagaadhaan firaan karaa tajaajila keessanii ilaalchisee jireenya isin jiraattan ilaalchisee hojii mataa keessanii ilaalchisee wanti isin qoru yoo jiraate wanti isin irratti ka'u yoo jiraate Waaqayyotti isin butuudhaaf isa Waaqayyo isin dubbate sanaa wajjiniin walitti isin baasuudhaaf galanni Gooftaadhaaf haa ta'u. Yoosefin isa Waaqayyotti mul'ise sanaa wajjiniin walitti baasanii obbolaansaa dhiibanii baasanii galanni Gooftaadhaaf haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin ilaalla. Gooftaan beela'eera, dheeboteera, ari'atameera, qorameera, seexanaan illee qorameera Gooftaan. Wangeela Maarqos boqonnaa 3 irratti mana sagadaa lixeetu namicha harka naafaa tokko fayyise. Isa booddee gaaffii kaasaniif gaaffii waa'ee guyyaa sanbataa kaasaniif isa booddee wangeela isaaniitti meetu namicha fayyisee deeme. Maal gochuu jalqabanii jedha Maarqos gaafa nutti himu karaatti Yesuusin ari'atan mari'achuu jalqabanii karaatti balleessaniin karaatti isa ajjeesanitu mari'achuu jalqabanii jedha. Isa kana duwwaa minigaa yeroo inni kadhatarra ture wangeela Luqaas irraa argachuu hin dandeenya. Kadhata tureetu kadhata isaa raawwateetu gaafa inni ba'u beela'eera seexanni gaafa inni gaaffiidhaan isa qoru argina.
ati mucaa waaqayyoo yoo taate dhagaa kana daabbootti jijjiiri jedheen. Yesuus mucaa waaqayyoo kan inni ittiin ta'e, ilma waaqayyoo kan inni ittiin ta'e dinqiif milikkita adda addaa hojjechuudhaan dhagaa daabbootti jijjiiruudhaan itoo hin ta'in du'ee du'aa ka'uudhaan wangeelaanitu mucaa waaqayyoo ta'e Yesuus. Seexanni hin beeku. Inni yoommoo akka inni sagalee ta'e hin beeku. Yesuusumti sagalee akka inni ta'e hin beeku. Sabooddee gooftaan akkas jedheen namni biddeen duwwaadhaan hin jiraatu dubbii afaan waaqayyoo keessaa ba'uun malee. Akkas jedhamee caafamee jira caafata qulqullaa'aa keessatti jedhee deebiseef. Iddoo ol ka'aarra immoo dhaabeeni kan hundumaa immoo iddoo ol ka'aarraa ol fuudhee dhaabeeni asirraa darbatamiiti akka si ergamoota isaa si ergee akka inni si oolchuu ilaallaa jedheetu gooftaadhaaf immoo gaafa inni gaaffii lammata dhiyeessee fi qoroo argina. Gooftaa gaarii sagalee waaqayyoo irra xiqsii xaqqaseetu seexanni macaafa faarfannaa boqonnaa 91 irra jiru isa xaqqaseetu kan inni gooftaa qore jechuudha. Gooftaan immoo garmalee waaqayyoo waaqa kee hin eeggatin jedhameetu caafata qulqullaa'aa keessatti caafamee jira jedheen maqaan waaqayyoo ulfaatu. Namni iddoo jirutti jechuudha haala adda addaatiin seexanni foon qabeessaan daate gaafa inni gara namaa dhufu maqaa Yesuusiin jenna duwwaa itoo hin ta'in maqaa Yesuusiin seexana nama keessaa baasna. Sagalee waaqayyoo of keessaa qabaachuudhaan akkas jedhamee caafamee jira jennee deebisuu fiidhaanitu seexanas ofirraa deebisna yeroodhaaf irraa fagaateera jedha iddoo sanatti. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Isa kanaaf qorameera gooftaan jechuu barbaadeeni. Dhiphina keessa darbee beela'ee dheebotee du'ee kana hundumaa keessa darbeetu gara mirga baasaa jira. Har'as wanti adda addaa gara keenya gaafa dhufu nuyi isa kanaanii dhaabbannee jechuudha. Isa boriitti murtuu nurra jiraata. Nuyi dhiiga Kiristoosiin warra bitamneedha. Ani dhiiga Kiristoosiin bitameera. Dhiifamni cubbuu nama naaf ta'eedha. An abdiin qaba. Biyya harka waaqayyootiin uumamteen qaba. Akkas jennee waan gara keenya dhufuun ofirraa deebisuutu nurra jiraata jechuudha. Nuyi uumama haaraadha jechuun nurra jiraata jechuudha. Wanta nurra ga'uuni dugda duubatti deebi'uun nurra hin jiraatu. Waaqayyo irratti gungumuun nurra hin jiraatu. Gooftaan egaa fakkeenya nuuf ta'eera. Ergamoonni fakkeenya nuuf ta'aniiru. Daawiti waaqayyo Saa'ol irraa fagaateetu Daawitii wajjiniin ta'ee jedha. Waaqayyo immoo Daawitii wajjin ta'uu isaarraan kan ka'e wanti Daawit godhu hundumtuu walisaaf qixxaataa ture jedha. Saa'oli Daawitiin ari'ata. Waaqayyo immoo warra yaada isaa raawwatanii wajjin kan inni ta'u, kan inni dhaabbatu, kan inni yaada isaa raawwatu. Kanarraan kan ka'e wanti Daawiti hojjetu, wanti Daawiti yaadu hundumtuu waaqayyo wajjiniin jiraachuu isaarraan kan ka'e walisaaf qixxaataa tureedha. Maqaan waaqayyo ulfaatu. Har'aan namni isin ari'atu malee isin nama hin ari'atina. Namni isin hamiidhu malee isin nama hin miidhina. Murtii jallate kan qajeelchu waaqayyo. Nuyi gaarii gochuutu nurraa eegama. Waan gaarii raawwachuutu nurraa eegama. Warri nu ari'atan, warri nu irratti ka'anii isa waaqayyo nuti dubbate wajjiniin walitti nu baasuudhaafi. Gooftaanis immoo akka inni sagalee isaatiin deebisee isa waaqayyo nuti dubbate sanarratti ejjennoo gaarii qabaachuun nurra jiraata. Qoramsi nurra ga'u iddoo keenya nun sochoosin. Ulfinatu dhiyaate jechuudha. Ulfinatti dhiyaanneerra. Abjuu keenyatti dhiyaanneerra. Yoosefin ilaalleerra. Waan waaqayyo isatti dubbate wajjin aqanii walitti baasanii biraa deebi'anii obbolaansa sagalee waaqayyo keessaa walii wajjin ilaalleerra jechuudha. Maqaan waaqayyo ulfaatu. Namni nama irratti ka'u, namni nama hamiidhu, isin nama hin miidhina. Isini nama hin ari'atina. Waaqayyo gara nama miidhameeti. Maariyaamii Aaroonii wajjiniin Musee irratti ka'anii isa duwwaasu argaa jedhanii isa duwwaatti dubbata. Raajii isa duwwaa dubbata waaqayyo nuunisoo nutti dubbata jedhaniitu hinaaffaadhaanii Musee irratti ka'anii. Museen waan tokko iyyuu hin dubbanne. Museen kana beekuu dhiisuu iyyuu danda'a.
waaqayyo garuu waaqarraa hin dhaga'e akkas jedheeni Maariyaamii fi Arooniini waaqayyo garbicha koo Musee irratti akkamittiin dubbachuu dandeessan isin jedheen akkamittiin ka'uu dandeessan isin garbicha koo Musee mana koo guutummaan mana koo keessatti amanamaa isa ta'e irratti akkamittiin dubbachuu dandeessanii jedhee yeroo waaqayyo Museedhaaf dubbatu argina. Maariyaamiin waaqayyo lamxiidhaan rukute. Waaqayyo gara nama miidhameeti. Yoo isin dubbatattan ta'e isiniif waaqayyotu dubbata. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Sagalee waaqayyoo keessaa gaa qoramsi waaqayyotti nu buta isa jedhuudha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Ergamoota ilaalleerraa, gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin ilaalleerraa, raajota ilaalleerraa, barumsa godhannee isa kanarra dhaabbannee wanta nurra ga'u fudhachaa isa waaqayyoo nutti dubbatetti ba'uu akka dandeenyuu fi waaqayyo sagalee isaatiin nutti dubbateera. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Isa kanaaf sagalee kana qabadhee isin duratti dhiyaadhee irraa akkasin eebbifamtanii shakkii tokko iyyuu hin qabu. Ergaan kun natti toleera baay'ee isinumatti tola jedheen jira. Ergaan kun egaanii kan keessanii iddoo dhaabbattan dhaabbadhaa qoramsi mana waaqayyoo keessaa isin hin deemsisinii iddoo waaqayyo isin dhaabe keessaa isin hin deemsisinii ari'atamaa Istifaanos faan asii du'aa dhagaadhaan waggaramaa ilma waaqayyoo yeroo inni jedhu ilma waaqayyoo mirga abbaatti argaa yeroo inni jedhu sagaleen waaqayyoodhaan nutti hima ergamoonni ituma hidhamanii ituma reebamanii yeroo isaan wangeela kana hin lallabna jedhanii sagalee waaqayyoo irraa walii wajjin ilaalleerra. Gooftaan keenya kan hundumaa keessa darbee akka inni mirga abbaa isaati dhaqee taa'e. Inni biyyi lafaa har'a dacha'ee sagaduuf Kiristoos kuni kana keessa darbuudhaani kan inni gara ulfinaatti ba'e. Fannoo irraa gara ulfinaatti ba'ee gara teessoo irratti kan inni ol ba'e jechuudha. Nus immoo isa kana barumsa godhachuun nurra jiraata. Gooftaa keenya ilaaluutu nurra jiraata. Beela'eera, dheeboteera, seexanaan qorameera. Salphateera har'a maaliif kana tana jechuun nurra hin jiraatu. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Isa kanaaf sagalee kana qabadhee isin duratti dhiyaadhee gooftaan isin haa eebbisu. Faarfannaan immoo isin afeera. Faarfannaan isin afeerus immoo dhaggeeffadhaa. Faarfannaan sagalee waaqayyootiin badhaadhaa ta'an jiru. Kanaaf afeerraa koos immoo akka isin dhaggeeffataniif isin jajjabeessa. Torbanarraa immoo facaasaa sa'aatii 2 amma sa'aatii 2:30 ana wajjiniin taatanii ergaa kan biraa qabadheen isiniif dhiyaadha. Ammastiin immoo nagaatti naaf turaa. Shaaloom. Salate infitinum nake Gafa siyadatu biftu nafsi batu Gaddike inafa furman nolidufa Gafa siyadatu biftu nafsi batu Gaddike inafa furman nolidufa Jira male berkera jeumsa Jeda banke enyutu isa dursa Jira male berkera jeumsa Jeda banke enyutu isa dursa Karako jal kabir gaye mudemu amas
dukkanaa'e haala hunduma keessatti erga ijjiisa innuu funaan obsa jedhii settoof laadhu geera yeroosaa siraateeffachiisa barii fakkaatee ibsiin ati argame gammachuun hafuume karaa koo jalqabee ga'ee yommuu deemu ammas dukkanaa'e haala hunduma keessatti erga ijjiisa innuu funaan obsa jedhii settoof laadhu geera yeroosaa siraateeffachiisa dhaabachuun eeggachuun ulfiina Waaqayyoon qabaachuun jabina fuulli isaa yoomiyyuu dansaadha kan boruuf uumaan kee beekaadha Waaqayyoon warra eeggatanii hin ba'u humna reeffatanii hin miidhee bobaan ibidda harka isaanii darba barri gadda jiraan malee barkeeraan ce'umsa jedha abbaan kee eenyutu isa dursa jiraan malee barkeeraan ce'umsa jedha abbaan kee eenyutu isa dursa si marsee hin bari'u seetus adeemsa jallotaan mulqamus dhugaan kee waaqni kee keeraa siif dhufa deebiin kee dhufuun sitti baay'atee marsee hin bari'u seetus adeemsa jallotaan mulqamus dhugaan kee waaqni kee keeraa siif dhufa deebiin kee Waaqayyoon qabaachuun jabina fuulli isaa yoomiyyuu dansaadha kan boruuf uumaan kee beekaadha Waaqayyoon warra eeggatanii hin ba'u humna reeffatanii hin miidhee bobaan ibidda harka isaa darba